olimpiikii paarisii maraatoonii dubartootaa qilleensa fiigameen taggastaa saffaa meedaalaa meetii itoophiyaa fidde siifan hasan rekoordii olimpiikii fooyyessuun shaampiyoonii taate misbahuddiin shifaa dabalata qaba. Olimpiikiin paaris kaleessa goolabameen Itoophiyaan warqee maaraatoonii milkiin xumurte maaraatoonii dhiiraan Taammiraat Tolaa riikardii olimpiikii fooyyessuun injifannoo warqee takkittii Itoophiyaa fide Tigist Asaffaa maaraatoonii dubaraan meedaaliyaa meetii argamsiifte maaraatoonii Taammiraat Tolaa dheeressaa galataa fi qananiisaa Baqqalaa Itoophiyaa bakka bu'uun hirmaatan atileet Taammiraat Tolaa sa'aatii 2:06 fi maayikiroo sekandii 2:06 xumuruun riikardii Saamu'eel Waanjuuru bara 2008 Beejingitti qabatee ture fooyyessuun injifate meedaaliyaa warqee Gazzaanyaa Barraa olimpiikii Sidnii bara 2008 argateen booda Taammiraat Tolaan paarisitti waggoota 24 booda meedaaliyaa warqee fideera Itoophiyaa bakka bu'uun kan hirmaatan dheeressaa galataa arfaffaa qananiisaa Baqqalaan sadarkaa 39ffaan xumuran dorgommichaan lammii Beeljiyem Bashir Abdii 2ffaa kan Keeniyaa Benson Kiprotoo 3ffaan xumuranii jiru Eliud Kipchogeen hin xumurre Itoophiyaan olimpiikii Tookiyoo hanga paarisitti rakkoo hoggansaan bakka ulfina argatteetti gaddaa turteef meedaaliyaa warqee Taammiraat Tolaa fidee gammachuuf deem paarisitti galata Taammiraatiif haa ta'utti alaabaan Itoophiyaa ol ka'ee mul'ateera faaruun biyyattis yeroo jalqabaaf faarfame shaampiyooniin addunyaa bara 2022 Taammiraat Tolaa morkii paaris cimaa ture daandilee magaalaa paaris tabbatti baay'atu akka lafa urufaatti gulufuun kophaa fiigee bahuun meedaaliyaa warqees fudhate Taammiraat Tolaa meedaaliyaa warqee Itoophiyaa fiduun tarree gootota addunyaa Abbabaa Biqilaa Maammoo Waldee fi Gazzaany Abarraatti maqaasaas katabe Taammiraat Tolaa olompiikii Riyoo bara 2016 qophaa'eenis meetira 10,000 naasa Itoophiyaa fiduu kan yaadatamu hawwiin koo dhugoomeera kanaanis hedduun gammadee kan jedhu Taammiraat Tolaan injifannoon kun bu'aa hojiiti jiruu koo keessatti kun milkii koo isa guddaati jechuun miidiyaatti hime namoonni waa'ee kiyyaa fi Eliud Kipchoge haasaa turan kan jedhu gotichi umurii 42 maaraatoonii irratti hirmaate qananiisaa Baqqalaan Taammiraat nu caalaa cimaadha inni injifachuu fi Itoophiyaan meedaaliyaa warqee kana argachuutti gammadeen jiraas jechuun miidiyaatti hime qananiisaa Baqqalaa kiiloomeetira 10 irratti erga kubbeen maashaa itti dhagahamaa turus cichoominaan dorgommicha xumure The Ethiopians love more than any other. Paarisitti morkii maaraatoonii dubaraan Itoophiyaan meedaaliyaa meetii argatte paarisitti Itoophiyaa bakka bu'uun Tigist Asaffaa Amaanee Bariisoo fi Magartuu Alamuu morkii maaraatoonii dubaraan hirmaatan meetira 200 keessatti injifannoof haatiriikardii maaraatoonii Tigist Asaffaa fi Siifan Hasan morkii jabaa taasisan xumura dorgommii tiraakii fakkaatuun Siifan Hasan riikardii fooyyessuun meedaaliyaa warqee fudhatte Tigist Asaffaa sekandii 3 caalamuun 2ffaa baate Helen Obiri Keeniyaa irraa sadarkaa 3ffaa argatte atileetiin ganna 31 Siifan Hasan sa'aatii 2:22 fi maayikiroo sekandii 55 xumuruun riikardii olompiikii bara 2012 Londanitti kigalaanaan galmaa'ee ture sekandii 12 fooyyessuun injifatte Siifan paarisitti meetira 5,000 fi 10,000 meedaaliyaa naasa 2 fudhachuun seenaa olompiikiin dubartii jalqabaas ta'uun seenaa haaraa barreessite Siifan gammachuu kana kan ibsu jachii hin qabu jetti meetira 5,000 fi 10,000 irratti hirmaachuu kootti gaabbaan fiigaa ture kiiloomeetira 20 booda miira gaarii natti dhagahamu jalqabe meedaaliyaa warqee sana booda yaaduun eegalees jetti injifannoo argatteenis gammaduu himti sadarkaa 2ffaan kan xumurte Tigist Asaffaa osoo Siifan dhibuu baatte warqeen kiyya ture jetti qabxee argatteen garuu gammaduu dubbatti dorgommii tiraak irraa dhufanii maaraatoonii irratti hirmaachuun ulfaataadha kan jettu Tigist Asaffaan Siifan dorgommii sadii irratti hirmaattee qabxii kana fakkaatu galmeessisuun anaafuu gaaffiidha ishee dinqisiifachuu mala wanta jedhu hin qabu team. This is a performance that will never be forgotten. Siifan Hasan, in her own inimitable style, does something incredible. Two bronze medals on the track. olimpiikii paaris kaleessa goolabameen Itoophiyaa meedaaliyaa 4 addunyaa irraa sadarkaa 47ffaa Afrikaa irraa 4ffaan goolabde qabxii Itoophiyaan olimpiikii paaris irratti galmeessite Dassaaleny Sirnaa akka itti aanutti qindeesseera. He's the Olympic champion.
تابا أولمبيكي باريس مارسا صدومي سدفا أدوليس كودا سغالي غلون كاليسا غولبا ميكانان أتليتكسين مكا غودا كان كبدو تيوبيان غوصو تدور غمي أتليتكسي في بشان داكي نرمات تيم ولي غلان ميدالا وركي توقو في ميتي سري أرغتشون الدنيا را أفرتمي توربفا أفريكا را سرركا فرفان غولب دي تيم أولمبيكي باريس برانان أتليتو تا صدومي أفريكا نرمات شفت تيوبيان ميدالا وركي غوتي تشوا كابا آنان الالتوم بياب غوماتي تامرات تولا ماراتونين أرغم سيسي كوفان ديبتيم جفنون تامرات تولا أمتبيتي دانغا هنگا دانغا تنكن غمتشي سيدام پرسدانتين فيرالاوا ديمقراطاوا ريبابليكا ايتوبيا سايلا ورق زوديم غرا پارسيتين بلبلون تامرات تولان بغا غمتديم اتغوتا كينيا أمان نسيم بوني راكا جدان كان تاسي سيدام ممتش منسترا ايتوبيا دكتور أبي أحمد أولمبيكي باريس بركم علما في ديگدامي أفري غوتيش تامرات تولام ماراتونين ورقي بيا فدون علابا بيا إرده بينو الكاسيرام بغا غمت دنجتشون كان غمت شوساني اتبساتن تريم كانتيبان بلچين سمغالا فين فيني آدي آداني چابيبيم انجفنون تامرات تولا أمت ايتوبيا ميدالا ورقيد ايبو تيم كان ايبو باس جتشون افسن Silver went to Tigistar Safa from Ethiopia. Maratoni Dubaran, Tigistar Safa, Murki, Obsafita Chisa Taison, Midala Meti, Biaf Ditim, Olympic Rion, Metra Bassa Dating Kanramat, Tigistar Safam, Wagasa Dating Boda, Maratonin, Biashe, Kabaja Wam Siftim, Mitra Bassa Dubaran, Athletes Gate Uguma, Athletic Jalkaba, Midala, Ethiopia Fiditati Team, Ethiopian Champion Athletic Dunya, Barakumalama Kurasadim, Moscow Tindrugomen, Mohammed Amanin, Midala Worker. توس اولمپیکی کورشن رتر ماتین فگینیا کنان میدالیا جلکبا سگید گوماتو فیدم میترا کوما کودن ایران اتلیتون ایتوپیا میدالیا ورکی ایگمنیس میتی ارگتن ومیف کجیلچا برو ارگاوی فی سلامون بارگان کامبک کبوت ایتوپیان گورگومچا سفسیسون دیمنیس تومور رتین اتلیتی اوگاندا جوشوا چپتے گایف هارکلاتن برو ارگاوی تومور رتین سفسا سادبلون میدالا میتی اولمپیکی پاریسین کن جلکبا تاتی ارگمسی سیرام گورگومچان بودا اتلیت یومیف کجیلچام ملامل تکان فایدهمو بانن نیادبام تجربم نم اجازه نتکن نمی اوجی رول چوف میدال اور کیم نیز چون میدیالیف یاد ساکن نیرام فعین یکنان اتلیتون نیچوپیا اولمپیکی آتلانتا هنگا بیجینگتین علی گبرسلاسی فی کنانی سابق کلا اولمپیکی آفرورتین ولتان سومونیز سنابودا اولمپیکی آفرکیسا توکیو کوفاتین ورکی سلامون بارگاتین ارگمیم فعین میترا کمیشن دوباران ایتوبیان اولمپیکی آتنسی هنگا لندن ولتان سون اولمپیکی سرین مسار دفاعی فی ترندش دبابان ورکیار گتوز اولمپیکی سرین دربانی نمو میدالا ورکی ملی بیت دیبیتیم ایتوبیان اولمپیکی بارسلونا برکود سگل سگل تمیل مر رای گلون فگینیا کنان ورکی سری میتی تو کوفی ناسیشن ارگتوز برانای روجل کباف میدالا کیسو سون سینین گرابیت گل تیم assembled and it is Beatrice Chabet Suzuki kilometer digdaman misgana wakuma rikirdi topia fo yesun jafam mitra kumato kofdi bashanin dirribe wal taji afrappa kambatem durgummi gufachisa mitra kumasadi dubartotan simbo alama yu arfafan kantumurtem tarti jajjabesa parisitin galmaidam gufachisa mitra kumasadi diran atlet lamme chagrma medala warkif tilma margatoz gufachivni gufoti taun kufe hospitala kanitsene umata dunya kannas seturem ایتوپیان اولمپیکی سیدنی برکم علما درگوممین سینا شیتین یروجل کباف میدالا ورکی افور میتی تو کوفی ناسی سدی ولتین میدالا سدی ترگچون باینا میدالیان اولانتوما فرتیم اولمپیکی آتنسین ورکی لما میتی سدی ناسی لما ارگتوز اولمپیکی بیجینگین میدالا ورکی افور میتی لما ناسی تو کرگچون میدالا اولانا سینا شیتین یروتگل میسون سدرکا کور سدی تفان گولب دیم اولمپیکی لندن رتین ورکی سدی کنرگتی ایتوپیان اولمپیکی ریو توکیو فی پاریس رتین ورکی توکو کفار گچون سرکا گرانا یرو تین تمر تیرام ایتوپیا